Gadaamessa yookiin dubartii qilleensi qaama saalaa isii seene dubartii hin deenne haala kamiin keessaa ba'a akkasuma mootuyyuu akkamitti hoksisaa infekshinii qaama saalaa ofirraa hir'isuu dandeenya. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee Oromoo koo guutuu jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin baga jiraattan hundi keessanuyyuu. Gaafiin kuni kan nama hedduudha. Gadaamessa kiyya qilleensi yoo seene ani hin deenne ani abbaa manaan qabu gaafilee hedduudha jechuudha. Waluma galatti har'a kan qabadhee dhufe infekshiinis tahee dhangala'oo hamaa foolii adda addaa qabu akkasuma immoo hoksisas tahee qaama dubartii qilleensi seenee jedhe haaluma salphaa taheen mana keenya keessattis ofirraa balleessuu ni dandeenya. Akkasuma qoricha faarmaasii yookiin mana qorsaa irraallee hin jira. San qofa osoo hin ta'in ogeeyyii fayyaa biras deemnee akkamitti akka himachuu dandeenyu waliin kan haasofnu taha isinitti dheeressu. Asitti kan argitan kun haala natti hin tolle viidiyoo akka duraanitti qabadhee isinii dhufuuf isin ammootuyyuu viidiyoolee hedduu ni argattanii kun xooshineedha. Itti aanuun sun shunkurtiidha. Asirratti wanni isin hubattanii beekuu qabdan xooshinee fi shunkurtii daayinee yoo barbaanne kokkonne ni danfifne jechuudha. Daqiiqaa dheeraaf osoo hin tahin daqiiqaa muraasa qofaaf wal fudhachiifnee danfisnaadha. Asirratti wanni isin beekuu qabdan shunkurtii asin durallee qora shunkurtii akkamitti akka fayyadamuu qabnu hirdii akkasuma absuudaa fi akkasuma immoo wantoota ulannee akka hixaanatitti qilleensa haaluma salphaa ta'een of keessaa baafnu qayyamalee ni jira. Barsiisellee jira viidiyoo kee jala namoonni deemtan namni haaraa taatan argachuu ni dandeettani. Itti aansee ammootuyyuu infekshinii yookiin ammoo hoksisaa hamaa keessa yoo tahee jedhe akkamitti qoricha faarmaasii irraa mana qorsaa nama deemu mana yaalaa wajjin deeme isinii waraabee jira viidiyoo gadhiise isinii hin argine natti fakkaate. Kanaaf wama hundaafuyyuu ergaa qullubbii fi xooshinee yookiin ammootuyyuu ni beeytanii xooshinee jedhaniin yookiin xooshineedha afaan oromootiin an akkasi beeka. Isa kana hurka isaa amma viidiyoo waan ifaa taheef isinii mul'ataa hin jirre sirritti ifaa jira. Hurka isaa yookiin aara isaa odoo hin dhimbiibin illee haala saniin irra teettanii kallattiimaan akka qaama keessan yookiin aarri qaama keessan bakka marsaan laguu ba'uunitti seenu godhuu qabdanii. Booddee sanii ammoo bishaan isaa kana yoo inni lash jedhee saafatti nayixanii keessa teettanii daqiiqaa 15 osoo inni danfaan tahin yookiin osoollee qabbanaayee marraa hin jedhini haala kanaan keessa teettanii yeroo gabaabaa keessatti ofirraa balleessuu dandeettanii. Hubadhaa ammas jechuudha shamarran keenya keessattuu warri qilleensi seene haaluma salphaa taheen qayyaa yoo dhabdanii jettan wantootuma kana aaratti yookiin akka hixaanatitti deebiftanii ibidda gahaa ta'e irratti akkuma qayyaatitti ulachuu ni dandeettanii. Hurka akkanaatiinis qilleensa warri seeni hurkaan malee hin bahu. Wanni isin hubattanii beekuu qabdan aara yookiin hurkaan baya haala kanaan ofirraa balleessuu ni dandeettanii. Warroonni amma fakkeenyaa fi waan hedduu qabata jechuuf keessatti warroonni infekshinii yookiin hoksisaa akkasuma mootuu qulqullina qaama keessanii yookiin gadaamessaa keessanii akkasuma mootuyyuu akka gadaamessaan keessan isinii jabaatu barbaadan saafatti nayixanii haaluma salphaa taheen keessa taa'uu ni dandeettanii. Akkasuma mootuu ittiinis dhiqachuu ni dandeettanii. Kana jechuun kiyya ganamaa fi galgala guyyatti gizee lama ittiin dhiqachuu ni dandeettanii. Ammootu shamarran keenya sirriitti hubadhaa beeka. Waan nu fayyaduu fi nu fayyanne addaan baasnee beeknee haa fayyadamnu. Shamarran hunda isaa barbaachisaa warri keessattuu gaa'ila keessa jirtan shamarran hedduun ani gaa'ila keessa jiru fayyadamuu ni danda'a jettanii. Guyyaa gaa'ilaa eeggadha baradhaati guyyaa gaa'ilaa osoo eeggattanii bareeda. Keessattuu jechuun akkuma baratame aadaa Oromoo keessatti shamarreen takka heerumaaf gaafa jiini jaa hafirra wantoota dubartiin fayyadamtu yookiin akka qayyas tahee qulqullina qaama isii gadaamessaa isiitiif ni jalqabdi achirraa ni fayyadamti jechuudha. Kanaaf warri gaa'ila keessa hin jirre yookiin ammootuyyuu dubara yookiin durba kan jedhamtu qulqullina keetiif yeroo marsaan laguu si dhufee jedhe yoo ittiin dhiqatte qofti gahaadha. Infekshinii adda addaas uffata kan kee eeggattee haaluma salphaa taheen uffata jalaa jechuudha. Biyya ho'aa keessattuu yoo jiraattee jette uffata jalaa guyyaa sirriitti eeggachuu qabda. Haala kanaa yoo fayyadamtee jette infekshinii akkasuma bishaan yoo dhuyde infekshinii kalee adda addaa fincaanii akkasitti hin dhufne. Kanaaf inshaallah irra caalaa uf eeguun baay'ee barbaachisaadha. Shamarran keenya kan qilleensi seenillee kan dubartii deettees kan hin dahinis hundi isaatu karama tokkoon fayyadamuu qabna. Warra dahillee warri hin dahin hundi isaanii xiyyeeffannoon nama kennatu ilaalcha dubartii deetteef addatti waan qabaniif jecha dubartiin deette yoo uf ka'ee dutaate durba akka dubartii kindahiniititti caalatti waan miidhagduu taateef kanaaf akkas jedhee isinii ibsuu danda'e ni argitan jedhee yaada dubartii ijoollee haadha lamaa ijoollee deettee jette akkam akka jirtu warri qabee jedhu haala kanaan
Kanaafi gaafilee keessan hedduu kan na gaafattan asumaan viidiyoodhaan jala ni argattan hundi keessan warri maatii kiyya haarayaa taatan viidiyoo kiyya hedduutu jira haga hifadheeyyuu jechuudha irraa hir'isee haqee bifa haarayaan viidiyoo hojjedha jedhee gara viidiyoo 100 olii haqe jechuudha dhugaa isinitti himuu fi kanaafi isin warri haarayaa taatan viidiyoo ol harkiftanii jettanii argattanii itti aansee warri infekshinii yookiin ammoo hooksisaa gadaamessa yookiin qaama saalaa na hooksisaa na shifiniina ajettan hundi keessanuu haaluma kana sooqidda akkana jechuun sooqidda biyya keenyaa yoo anjedhu namoonni hedduun sooqidda biyyaa eessaa foonaa maaf akka saasoitaa sooqiddi kun bakki inni hin jirre jiru sooqidda uumamaa jedhamee jiraata. Kanaafi bakka kamiyyuu ni jira isin barbaaddanii suuricha kanas argisiistanii yoo jettan markazoota yookiin ammoo suuqolee adda addaa mana qorsa aadaa biyyoota biraa irrallee argachuu ni dandeettanii sooqidda kana erga qopheeffattanii jettanii sooqidda kana maankaa 3 yookiin maankaa 1 hubadda ammas asirratti kan ittiin dhiqannu aayilaandii wantuma tahetti baay'ee viidiyoo baay'ee hojjedhee jira aayilaandii wantuma tahee yoo kana nu tahee sooqiddi maankaan walakkaan hin gahaa jechuudha akkasuma ham'ata yookiin hammee namoonni hedduun ham'anni jechuun maal jechuudha hammee jechuun maal jechuudha afaan oromoo beekuun isinii himaara kun gaafadhee koomantii jalatti illee ham'ata yookiin hammee jechuun akkasuma ammootuyyuu isa kana qumbii jedhamallee jedhan afaan oromoo beekuun isinitti afaan biraatiin maal jedhama obboleeyyan keenya of kolcha hin beeku afaan biraa rakkoon kiyya kana tahee bar afaan biraa hin beeku. Ani intala arsiiti. Arsii keessallee asirratti har'a waan isinii himuutu jira waan isin ajaa'ibaa irra. Intala arsii gadabii. Gadabiin keessatti amma dhufeeti malee afaan hedduu jechuudha hin haasamu. Afaan Oromoo qulqulluutu haasa'a isinii galee sababa kanaaf jecha afaan Oromoo beekuun isinii himaa jira. Namoonni afaan biraatiin beeytan afaan warra ollaa, afaan Ingiliffaa, afaan Arabiffaa, afaan barbaadan addunyaa kanarra beeytan koomantii jala irratti walii barreessaa viidiyoo koomantii argitanii jettan gargaara. Nama afaan Oromootiin galuu fidee gaafataa jiru barreessaaf isiniin jedha. Asumaan na of kolcha. Haga danda'ee namootu gaafadhee isinii himuu danda'a. Walumaa galatti ham'ata yookiin murraan akkasuma qumbiin isa kana murraan afaan Arabiitiin akka isinii gal shamarran biyya Arabaatiif himaa jira. Murraan irra galaa fi isa kana haaluma salphaa taheen aayilaandiitti naqnee bishaan oowwaatti naqnee ergasii ganamaa fi galgala haga guyyaa 3 bishaan sun nuu hin tura. Ittiin qaama keenya erga dhiqannee geessinee hirriba durallee hirriballee yookaan ittiin qulqulleeffanna jechuudha. Akkasuma mootuyyuu saafa keessattis keessa taa'uu ni dandeenya. Kanaaf hundi keessanuyyuu warri qilleensi seeni akkamitti akka fayyadamtanii qilleensa of keessaa baaftan infekshinii warri qabdan qoricha faarmaasii irraa dibatamu ka daqiiqa guyyaa takka keessatti kiniinii firii takkitti qofa guyyaa takkitti fudhattanii isinirraa balleessa faarmaasii yookiin mana yaalaa doktorarraa viidiyoo jechuudha nama mana yaalaa wajjin dhaqee isinii hojjete ilaala viidiyoo kana dhumarratti isinii kaaha isin ammootuyyuu viidiyicha san namni sirriitti qaamni saaraa infekshinii isinitti isin hooksisaa jiru viidiyoo san fayyadama ergasii qorsa aadaa kana fayyadama isin fayyadamalee hin miidhamtan jechuudha. Qorsoonni dubartiin qaama ofii qulqulleeffachuun faaya jechuun kun aadaa dur nurraa dhufee as ga'e akaakayyoota ta'enirra kanaaf haala kanaan viidiyoo kana jala deemtanii fayyadamuudhaan akkasuma laaluun irraa fayyadamaa isiniin jedha. Oromoo koo guutuu hunda keessan isin jaalladha isin kabaja warri maatii koo taatan asumaan ammas maatii koo ta'uu hin dagatina laayik gochuun dagatina isiniin jedha warra maatii koo hin taane hedduu galatooma maatii haaraa baay'een dhufaa jira na gammachiiftan garuu viidiyoon kiyya laallamu homaa miti obsaan aanan goromsaa dhuga jette Oromoo guyyaa tokko laallamuun isaa waan hin oolle haa ta'u garuu warri haaraa taatan subscribe gochuun share walii godhaa horaa bulaa viidiyoo jala deemaa laalaa isin jaalladha isin kabaja.